time. Namni yeroo dheeraadhaaf rakkina keessa yeroo jiraatan humna isaanii hir'atuun ni mala. It's natural. Ammoo yaa ummata kiyya yeroo rakkoo keessatti humna muraasa waan qabneef jecha waan hiikkaa nuuf fiduu tahuu keessa tahuu qabdaa malee namni tokko dalagni isaa rakkinuma sitti fiduu qofa yoo tahe kan siin jedhu ufumarraa cufuu nama sanirraa yookiin nama sanirraa deemuudha yookiin nama sanirraa garagaluu jechuudha. Akkanatti wal arrabsuun Facebook irraa ebaluun akkas jedhe ebaluun bitamte ebaluun akkana jechuun humna ofii fixachuu jechuudha. Baga nuu himatte ni beeyna waan haara wallee nuu himuun qabdu ni beeyna ummata kiyya. Ar'a wanni na haasa'uu barbaadu what I want to talk about today is a problem that needs a solution. So solution kana hiikaa kana beekuudhaaf duraan dursee rakkoon maal akka tahe irraa walii galuu qabna. Rakkoon hedduullee tahuu ni mala. Rakkoon hedduu tahuu jechuun hiikaa hedduullee tahuu ni mala. Ammoo maalinni rakkoon sun? Mee rakkoo sanirraa haa dubbannu. Rakkoon keenna ka Oromoo hunda diigee, ka Oromoo hunda facaasee, ka hiikaa nuufeessise maalinni? Wanni sun amaanaadha. Trust. Amaanaan keenna, trusti keenna nu jalaa balleeffame. Wal amanuu dhabu ka amma uf keessaa qabnu. It is because badiin guddaa waan nurra dalagameef jechaadha. Madoofnee jirra yaa ummata kiyya. Nuti Oromoo madaa hedduu qabna. Baay'ee nu madeessan. Baay'ee madoofnee jirra. Madaan kun immoo eessarraa burqaa'eme? Diinni keenna osoo gaafatte si garagalchuudhaaf simarra eegalee jedhanii si kijibsiisuun oolan. Rakkoon si hiibar. Sila odoo cal'ifte rakkina kun nutti hin dhufu. Odoo sobamtee akkana si miidhuun qabnu. Jedhanii problema mataa ofirratti garagalchuu wadan. Akkasillee godhuun ool akkasuma godhaa jiran ammallee. Garuu nuti sobamuun qabnu takka bara 2018 2018 keessatti sobamnee lammata sobamuun qabnu. Madaan 2018 sanirra sila haga ammaatitti rakkoon kana hunda amaanaan keenna eega balleeffame irra eegalee jechuudha. Kun dagatamuun qabnu. Namni eega amaanaa kee, amantii kee eega tuffatan booda dubbii biratti seenuun qabnu. Rakkoon kanaadha, rakkoon paartii kanaa hordoftii, rakkoon ebaluun bitamtee. Maaf akkas tahe? Namni amaanaa kenna yoo hin cabsine bakka kanatti hin gahu jechuudha. Har'a asitti hin taanu. Dubbii biratti seenuun qabnu hanga waan sani fix godhuudhaaf, hanga waan san tolchutti. What do you think we should do about it? Samuel Galatoon nu gaafataa jira. Don't worry, sanillee ittuma fufa. Rakkoon maal akka ta'e duraan dursaa isiniif ibsuu barbaadeetiin achi booda hiikatti deemna. Why are you silent for a long time? Lata nu gaafataa jira. Ammaan dura isiniif ibsa ammuma live yoo kasee nu taatan maybe hin dhageenye jechuudha. Namni irreecha sii goonaa jedhee kitaaba sii baafnaa jedhanii mana sii binnaa jedhanii nageenyi kee sii eenaa jedhanii kijiba. Kun hundi kijibuma. Namni tokko ka itti amanne Oromoo jenne amaana kenna itti kennine odoo hin turin yeroo gabaabuma keessatti amaana kenna hunda nyaate. How namni eega si nyaatee booda ija kamiitiin harka kamiitiin gargaarsa isaanirra argatta? Kuni gargaarsa miti bar gowwoomsa malee. This is why we have trust problems. This is why diinna kenna karaa argatanii nu miidhuu barbaadan. Nu fakkaatee nu miidhan.
akkuma jeedalli goga bineensa ofirraa uffatee nama keessa seenanii waan hunda nyaatan amma garuu nu fakkaatee nu miidhee hin danda'u. Oromoon yaa Oromoon cittee naan jedhani. Oromoon adda baatee, Oromoon cittee, Oromoon bitamtee bla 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 kana hunda. Yoo naga baga jedhaanii baran. Oromoon yoo akkas ta'e cituun jechuu miti yaa ummata kiyya. Cituu jechuu miti uf garsiisuu jechuudha. Uf garsiifattee malee hin cinne bar Oromoon. Oromoon fuula ofii, bifa ofii nu garsiifatan malee akka badaatti fudhatu hin qabnu. Akkuma namni ati beeytu ka waliin jiraattu, ka waliin taphattu, ka waliin guddatte, ka naggaada waliin gootan akka garagalanii waan biraa jedhanii sii dubbisan. Akkuma garagalanii ammallee sitti deebi'uun ni malan. Ati hin beeytu anillee hin beeynu ammoo kanuu beeynu uf beekuu qabna. Kanaafu Oromoon cittee Oromoon akkana taatee jechuun gadduun qabnu. Ar'a dura wanti biyya keessatti deemaa jiru Oromoon harki guddaan abiyyiitti amanan isaatti amannee ija keenna jennee Oromoo keenna jennee dhiiga Oromummaa isaa bilisatu nuu fida jennee hawwina isa jaalanne irraa hirkanne. Akkasiimi waan mallaqaan madaalamu hin dandeenye isatti kennine. Waa'ee wal amanuu kana irra wanti nurraa gahe wanti xiqqaa miti. Yoo namni tokko nama miidhe yeroo hundaa namni hundu akkasumatti nama miidha namatti fakkaata. Nobody trusts anybody. Akkasiimi. Exactly. Amma gaafiin guddaa garuu madaa kana irra beekumsa kana magaddisiisu kana irratti akkamitti fayyinaa? Akkamitti fayyinaa? Akkamitti wal fayyisnaa? Wanti nurratti dalaguu fedhan nama biraa amanuu dhiisi akka ufiyyuu hin amannee godhuu fedhan. Let me tell you, dalaguma kiyyarranin argaa yeroo hunda namni tokko namni bira yeroo miidhuu barbaadan duraan durseen badii kan keetii jedhanii sirruma kaayan. Balleessites balleessituu baates doesn't matter. Simarraa kaayan. Takka jedhi. Itti aanses situ jijjiiramuu qabaasiin jedhan. Ati situ balleesse waan balleessiteef jecha situ jijjiiramuu qaba. As garagaltee achi garagaltee nama san gammachiisuudhaaf namni sun immoo hin gammadanii bar. Liistii isaanillee hin dhumtu. Wanni san yoo dalaguu dhabee maal godhani si fakkaata? Bakka maraatutti si kaayani. Ati maraattee jirta. Ati uf wallaalte. Ati hin beektu. Ati odoo beekumsa qabaatte akkana hin taatu. Ati gowwaadhaa jedhanii si kijibsiisani. Biyya China keessatti mootummaa gammachuu yoo sirraan qabaanne barsin ajjeessan. Hidhattillee galchuu dhiisanii barumsatti si eegalan. Barumsa kamii jedhimee na gaafadhu. Barumsaan ka sammuu nama dhiquutti si galchan. Si ajjeessu irra skuula sanitti si erganii sammuu kee eega sirra dhiqanii waggaa meeqa dhiqanii booda achi booda si gallakkisanii deeman. South Africa keessatti gaafa Nelson Mandela waggaa 27 hidhaa keessatti isa hidhan ka isa qaban sammuu isaanii dhiquu dadhaban. Maaliif uf beeke waan fedhan haa godhan. Namichi sun uf hin wallaalle. Notice yaa Oromoo kiyya waan fedhe haa ta'u whatever happens uf dagatuu hin qabnu. Akkas ta'uu hin qabnu. Akkamitti abdachuu dandeenye? Maal jennee hawwanna? Wanti biyya keessa deemaa jiru wanti nama dhukkubsu wanta jedhamu hin jiru. Garuu isaanuu ka barbaadan kanuma fedhani bara. Mootummaan pilaanni isaaniif biyya keessatti sagalee kenna ajjeesuu hidhuudhaaf. Easy. Warra alaa jiru hoo
mootummaa biyya sun shokkootanii bar sagalee akka qabdan dhageessifattan Oromoon tun diaspora ima calliftii jedhanii eeganii callisuu dhabne ima dubbanne achi booda garagalanii abshir magaaluma isaanii keessa seenanii yaada isaanii jijjiiranna maalini jechuudha yaada jijjiiru dheengadda Oromoo jennee tokko taane nu hundi bilisoomsuu qabnaa jennee dhaabanne amma namni sitti dhufe hoo simo qofa bilisatti baafnaa sii fi maatii kee bilisatti baafnaa jechuun nama kee dagachuu jechuudha takka eega saba ofii gattee booda beekadhu booda uf gatuufillee deemaa jirta si arrabsuufi miti dhugaa dubbachuudhaaf yeroo gariin dhugaa dubbachuu hedduu nama aarsa maalifi madaa isaanii ifa waan gooteef jecha dhaga'uun fedhan waan duraan si ibsee sanitti deebi'aati maraattuudhaati hin beektu atuyyuu gowwaadha atuyyuu bitamtee jirtaatiin jedhan Oromoon waliin hin galtu dubbiin walii galuu miti yaa obboleessa kiyya Oromoon walii galti Oromoon walii galti nyaatamnee jirra nu nyaatanii nu fixuu tattaafatanii yeroo hamaa san keessatti Oromoon hedduu ifaa uf godhanii ka walii galuu walii galan ka fiixatti bahuu dandahan warra saba ofii kabaju warra nama ofii kabaju warra nama hundaaf dhaabatu seenaa keenyarra kana ima beeyna amma biyya keessatti warra biyya keessa jiru sagalee isaanii hidhuuf ajjeesuufi warra ala jiruun immoo sammuu isaanii tuquu fedhan sammuu keenya tuquu fedhan kaan ajjeesanii kaan hawwii kutachiisan akka nuti jiruu keenya deebinee hin yaannu godhan ufillee akka hin amanne namallee akka hin amanne ammallee akkasuma godhu jedhan abdii keenya kutachiisuu dalagaa isaaniiti kana hin ta'us jechuu qabna brainwashing kana diduu qabna hiikkaan isaa maalire akkamitti dinnaa kana hunda wanti an akka gaaritti isin dhaamuu barbaadu waan asitti isin waameef dhaamsa kiyya isinitti dabarsuudhaaf ar'a qofaa miti irra deebi'eetiin isin yaadachiisa amma as gubbarraa argaa jira namni hedduu toltu maaliif akkana hin goone ebaluun maaliif akkana hin goone maaliif akkana goone quba gama kiyyatti akeekaa jirtan namni dhuguma yoo ka dalagu ta'e nama biraan gaafatu ufuma isaa dalagaa malee nama biraan gaafatu wanti akka gaarii isinitti dhaamuu barbaadu yaa ummata kiyya ar'a yeroo kana keessatti yeroo hamaa keessatti humna muraasa yoo ka qabaachuu taatan kasitti madaayee ka namni gariin ka'uyyuu dadhabee maaluma godhuu dandeessan jettan yoo nu gaafatan uf eeggannoon baay'ee barbaachisa tokko sobamuu waan jiru lama akka hin sobamne immoo uf eeggadha diina keenya soba isaanii dho'isuuf jecha nurratti garagalchuu fedhan akkuma Oromoon mammaaytu ijji qaroon dura boottii jedhan afaan Ingiliishitti yoo hiine crocodile tears kan jedhamu naachi yeroo imimmaan buusan bo'uuf jechuu miti waan si nyaatuu barbaadaniif jecha buusan nuti argaa jirraa bar badii ofii dalaga nuti as deebisuu fedhan kun ajaa'ibaami isaan gatiin keenya gadi buusanii ilaaluu fedhan nuti ammoo gatii ol keenya kaasnee uf ilaaluu qabna garuu we need to say no waan isaan irraa jiru kana ufafuu deemuu qabna dheengadda qeerroon akkasuma godhan Oromiyaa keessa didda bifa hedduutiin argaa jirra qeerroo fi qarreen keessattuu ammallee nu onnachiisan riski fudhatan risk Facebook irraa dhufu waa barreessuun riskii miti bar nuuf dhaabatanii
Plaani biyya sun magaalaa gudditti keessa dhaabanii harka balleessan. Maaf akkas godhan? Harka qullaa qawwee alaatti magaalaa gudditti keessatti seena ajaa'ibaa hojjetan. Because why? Because they took action. Akka hoogganatti uf lakkaayanii ka'anii wama godhuu danda'an godhan. Kan isiniif dhaamachuu barbaade, what is the solution? Qeerroon keenya qofarra irkachuu hin qabnu. Nuti miliyoona nama meeqa hundi keenya hoogganaadha. Uf hoogganuu dandeenya. Kanaafuu nuti harka wal qabannee itti fufuu qabna. Eenyummaa keenya kanatti iyyachuu qabna. Iyyannee jirraa maa sila haboo akaaga ammaatitti jijjiiramni dhufnee jettani. Aanumarra dhageeffadhuu beekadhaa hubadhaa. Sagalee keessan ol ka'uun akkana. Mootummaa taankii ka qabu rifachiiftan. Taankii nama harka qullaa dura dhaabatuun rifannoo jechuudha. Sodaa jechuudha. Si sodaachisuuf miti ufuma sodaatanii akkas godhan jechuudha. Yoo uf jabeessinee malee eenyullee nu jabeessuu hin danda'u. Fayyaan kennaa fi eenyummaa kennaa fi wanti maallaqaan madaalamuu miti wanti maallaqaaniin bitamuu hin dandeenye kana yoo isin jabeeffattan malee. Abdiin kutatina. Yoo ka abdii kutachuu taatan they win. Garagalanii rakkoo yoo sirraa fidoo edaan dhaabi. Jettee dubbii duratti deemuu qabda. Deebi'uu qabda. Eenyummaa keenya akka hin tuqamne. Dhaamsa an isiniif qabuun uf eeggannoo kana wanni an isiniif dhaamuu biyya alaa irra haa ima eenuu danda'a. Uf hin xiqqeessina. Uf hin cal'isiisina. Diinni keenya bar ar'aa miti bar kanutti dhufe. Waggaa 200 oli nu cal'isuu tattaafatan dadhaban ammallee carraa isaanii dadhabsiisu argannee jirra. Bakkuma isin jiraatan kaabaa fi kibbaa dhiyaa fi bahaa fedhiin keenya irratti fookasii godhuu qabna. Fookasii kana akka hin dhabne yaa ummata kiyya. Focus. Wanni tokko yoo argachuu barbaade hanga waan san argatutti ijji kee bakka biratti jallatuu hin qabu. Mee anuma si gaafadha. Namni amaanaa kee yoo cabse, maatii kee yoo miidhan, achii booda garagalanii dubbii biraa yoo sitti fidan, way dubbii biratti fufuu dandeessaa? Haasa'uu dandeessaa? Never. Wama dura sanitti deebitaa yeroo hundaa. Ati maraattuudha bar dubbii kanarra dabarree jirra yoo siin jedhan hoo? No. Dubbiin sanuma jettee ittuma fiduu qabda. Akka duubatti deebitee rakkina isaan ifa akka goote hin fedhan. Diinni keenya alagaa mitii ummatumaa nu keessa bahee jettanii bar yoo na gaafatte namni nu keessa yeroo ifaa uf godhani kuni bar diinummaa mitii bar kuni barumsa. Akka barumsatti fudhatuu qabna. Namni yeroo uf garsiisani amanuu qabdaa bar. Waan isaan jedhanii miti waan harkaan godhan amala isaanii waan godhanti amanuu qabdan. Akka Oromootitti bakka kabajaa saba keenya argachuudhaaf akkuma odaan keenya damee hedduu jira. Damee hedduu qabna. Damee tokkorra irkannaan damee biraa diddeefi jechuu miti. Odaa sanumarra ta'uu qabdaa malee. So what is the solution? Kabaabuma ar'a isiniif himuu barbaada. Tokkoffaa namni trustii kee amaanaa kee eega cabsee booda
kaatee dubbachuu irra dadhabuun qabdu. Dubbiin akka bakka biratti hin galle. Biyya alatti namni ka ati jaalattu, ka waliin jiraattu, ka wajjiin guddatte, ka ijoollee waliin taphachiiftani. Garagaranii bakka hin taanetti yookaan goruu ta'an uf shakkuun qabdu. Uf hin shakkinaa yaa ummata kiyya. Isin yaadachiisuu miti uf yaadachiisuufillee dhaamsi kun dabarsuun fedha. Namni hedduun yaa ebaluun akkamitti fiixatti bahee ebaluun maaliif akkamitti akka laafatti fakkeessanii fiixatti bahee waa cufaa argatee injifatee jedhan. Because people don't want to do the simple work. Wama xiqqoo dalaguu kanarra yoo kadhadhabuu taatanii waan guddaa kanaatti hojjetuu abdiyyuu isiniif hin qabu yaa ummata kiyya. Wama xiqqoo kanarra eegala sammuu keessan eeggadha. Namni yeroo si arrabse humna muraasaa keessan tikfadha. Namni akeeka isaanii niyya isaanii ifa yoo si godhan itti amana. Kaatee yaada isaanii jijjiiruun hojii keetii miti bar. Supporting political party kana deeggaruu qabda, ebaluu deeggaruu qabda, ebaluu deeggaruu dubbiin sanii miti. Dubbii san keessa yoo kaseenu taatan yaa ummata kiyya already gattee jirtanii waan cufa kuftanii buutanii jirtanii. Kabajaa saba keenya hanga argatutti damee feetee damee feetee hojii yoo deemte, it doesn't matter. Just be on the right tree. The tree of Oromo people, the branch of Oda. That's where you need to be. You have to look after yourself mentally. Yeroo dheeraadhaaf namni bar plaanii taaktiikii diinni kenna nu dadhabsiisuudhaaf. Yeroo namni dadhabuu keessa takkaati. Dadhabuun qabnu yaa ummata kiyya. Dadhabuun qabnu. Uf haaromsiifnee ittuma fufuu nurra jira. Warri nu dura odoo hifatan, odoo abdii kutatan, as geennee as taa'uu as wal dubbisuu iyyuu hin dandeenye. Yes, I know we're close. Ammallee argachuu dhabnee jettanii dadhabuun ni maltani. Akkuma isin dadhabdan diina keessanillee dadhabanii jiran kana beekadhu. Kanaaf uf humneessa, uf eegaa, yoo fedhan, harkaan yoo si hidhanillee as keessa si hidhuun qabani. Asitti si hidhuun qabani. Ani commentii keessan takka dubbisaan jira. Takkaafillee deebisuun fedha. Waa hedduu jira as keessa. Amma ani ka godhuu barbaadu hedduu dubbachuurra already yeroon dabree jira. Ani fedhiin kiyya amma rakkoo qofa dubbachuu irra fedhiin kiyya asitti wal geennee wal jabeessine akka hiikarra haasa'uu qabnaan fedha fedhiin kiyya. Maal akka hiikuu qabnu akkatti hiikuu qabnu asumarratti akka wal yaadachiifnee fedha. Yoo rabbiin jedhamee walitti haa deebinu anillee commenti kanneen faa dubbiseetiin torbaan dhufu keessatti torbaan har'a yeruma kana fakkaatu keessatti walitti haa deebinu. Gaafii yoo qabaatan asumarra barreeffadha. Maaliif takka dubbachuu takka achi ilaaluu takka commenti xiqqoo waa takka na dabruun ni mala. Kanaaf irra deebi'eetiin commentii keessanillee dubbisuun oolu torbaan dhufu walitti deebine. Talammataan moo kan jedhuu barbaade namni gariin ka afaan Ingiliishiin barbaadani afaan Ingiliishitti nu deebisallee jechaa jirani. Ansila haga ammaatitti murteessine torbaan tokko Oromoo dubbachuu torbaan tokko Ingiliishii dubbachuu wayyamoo yeruma deebi'ee gaafii kanneen faa deebisuun akkamii jedhee yaada isin gaafadha. Mee na hubachiisaa waan isin barbaadan. Guyyaan har'a deebii hunda yoo deebisuu hin dandeenye immoo it's okay, we still have time. Yeroolee ima qabna.
ammallee wannan jechuu barbaadu ummata kiyya uf eeggadha. The most valuable thing you have wanni bitamuu hin dandeenye tokko keessa sammuu keessaniiti. Mind keessaniiti, mentality, mindset keessaniiti. Namni akkas hin tuqne barbaadu yaa ummata kiyya. Namni sammuu kee yoo hin tuqamne waa hedduu godhuu dandeessa. Nama tokkodhaan bilisatti bahuuyyuu hin dandeenna yaa ummata kiyya. Yoo uf eeguu dadhabdani ijoollee keessanitti dabra, maatii keessanitti dabra. Kanaaf yaa ummata kiyya takka takkaan keessattu warra biyya alatti hojiin kenna deeggaru supporti godhu whatever way ummata kenna bakkan kabajaa isaanii argatuudhaaf ittuma fufa. Namni bakka ati ga'uu barbaaddu sanirra yoo si garagalchuu barbaadan atillee namummaa sanirra garagaluu isinirraa jira. Yaa ummata kiyya har'a torbaan dhufu torbaan har'aatti walitti haa deebinu. Ammuma tanaaf nagaa naaf oola.